Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunda keessaniif haa baay'atu. Obboleessa keessan Abrahaam Mirreessaadha. Har'a kutaa macaafa qulqulluu keessaa Qorontos isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 29 irraa isa jiru dubbiseenii kutaa garmalee hubatame tokko isarratti waan dhugaan jiru macaafni qulqulluun jedhu dubbachuu barbaada. Asumaan Qorontos jalqabaa boqonnaa 15 lakkoofsa 29 nan dubbisa. Akkas jedha. Warri du'an hin kaafaman erga ta'e immoo namoonni warra du'aniif jedhanii cuubaman maal gochuu isaanii ture? Maaliifis isaaniif jedhanii cuubamu ree kan jedhu dubbata. Warri du'an du'aa hin kaafaman erga ta'e namoonni warra du'aniif jedhanii cuubaman maal gochuu isaanii ture? Maaliifis isaaniif jedhanii cuubamu ree kan jedhamu kaasa waldaa warra Qorontosii fi Phaawulos jechuudha. Kanarratti gaaffiin irratti dubbachuu barbaadu gaaffii sadii irratti dubbachuu barbaada. Inni tokkoffaa warra du'eef eenyutu cuubama kan jedhu, warra du'eef eenyutu cuubama kan jedhu. Inni lammaffaan immoo namni tokko nama biroof jedhee cuubamuu hin danda'u kan jedhu irratti dubbadha. Maaliif Phaawulos namoonni warri du'aa ka'uun hin jiru erga ta'e warra kan biroodhaaf jedhanii cuubamuun maaliif barbaachisa ree? Kisaaraadha akka jechuutti waan kaasuufi isa kana irratti namni nama kan biraadhaaf jedhee cuubamuun hin danda'amaa isa jedhu irratti dubbadha. Inni sadaffaan wanti kun akkamittiin cuuphaadhaaf du'aa ka'uun akkamittiinitu walitti dhufee dubbatamuu hin danda'e? Phaawulos waa'ee du'aa ka'uutu haasa'u, waa'ee cuuphaa wajjin akkamittiinitu walitti fidee kaasuu danda'e kan jedhu irratti dubbadha. Namoonni kutaa kana dogoggora waan hubataniif har'ayyuu namni tokko namaaf jedhee wabii darbuu hin danda'a jedhanii waan amananiif namni tokko nama giddu seentummaa galee warra du'aniif kadhachuun hin danda'ama jedhanii waan amananiif warra du'aniif jedhanii cuubamuun hin danda'ama jedhanii waan amananiif bakka nama du'ee bu'anii kurnaffaa kaffaluun bakka nama du'ee bu'anii waan tokko wantoota gaarii gochuun nama du'e irratti dhiibbaa uumuu danda'a jedhanii namoonni amanan waan jiraniif kutaan kun Phaawulos deeggaruu isaatii du'aa ka'uun hin jiru erga ta'ee namoota akkasiitiif jettanii cuubamuun keessan akkasumaan ka'a jedhee erga dubbata ta'ee deeggaruu Phaawulos kan jedhu kaasuu nan barbaada. Kutaan kun garmalee waan hubatameefi jechuudha. Kutaa kana macaafa qulqulluu keenya keessatti kakuu haaraa keessatti waldaa Qorontos keessatti kan argannudha. Macaafa Qorontos isa tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 29 irraa kan hafe macaafa keenya guutummaa isaa keessatti kutaa hin argamnedha. Kutaan kun dubbii Waaqayyooti hafuura qulqulluudhaan barreeffame. Waaqayyootu dubbate dubbii bara baraan jiraatudha. Garuu caqasi kun iddoo kana duwwaa jira. Macaafni qulqulluun walitti hin bu'u, walis hin faallessu. Yaadi Waaqayyoo tokkodha waan ta'eef kutaan kun akkamittiin yoo hubatametu macaafa qulqulluu wajjiniin tokko taas isa jedhu waan itti amannurraa kaasee dhugaa lafa jiru dhugaa macaafni qulqulluun dubbachuun barbaada jechuudha. Kutaa kana hubachuudhaaf seenaa warra Qorontos kaasuun keenya barbaachisaadha. Qorontositti Phaawulos isaan bira ture wangeela itti lallabaa ture waldaa Qorontositti. Yeroo sana Yesuus Kiristoosiin ibsee isaanii barsiisee Yesuusiin hubatanii gowwummaadhaan fudhatanii isatti jiraachaa turan. Yeroo itti Phaawulos isaan bira deemetti garuu barumsi dogoggoraa waldaa sana keessa galee yaadi nama hamma bittinnaa'utti cubbuu garaagaraatti amma kufanitti dubbii Waaqayyoo irratti abshaalummaa godhatanii ankan Phaawulos, ankan Aphiloos, ankan Keefaati jechuu amma jalqabanitti waldaan Qorontos darajaa kanarra ga'anii turanii cubbuu garaagaraatti kufanii turanii hojjettuu mana isaa wajjinis haadha buddeenaa isaa wajjinis namni jiraatu tureera, cubbuu hadhaatu ture. Irbaata qulqulluu mana manatti fudhachuu jalqabanii fuudhaaf heerumin jiru jedhanii amanuu jalqabanii. Inni kaan immoo
laman fuudhadha, inni kaan tokkon fuudhadha, inni kaan hunduma isaayyuu hin barbaadu, fuudhin barbaachisu. Gaaffiin garaagaraa waldaa Qorontos keessatti kakaa'aa ture boqonnaa gara giddu galeessaattis gara jalqabaattis jechuudha. Innaa boqonnaa 15 kanarratti Paawuloos waldaa sana keessatti gaaffiin du'aa ka'uutu jalqabe. Warri kaan du'aa ka'uun hin jiru jedhanii amanuu jalqabanii dubbii Kiristoos irraa gara galagaluutti dhufanii du'aa ka'uurraa abdii amma dhabanitti ga'an waldaan Qorontos. Kanaaf Paawuloos waa'ee du'aa ka'uu kana barreeffama isaa keessatti yeroo barreessu odeeffannoo tokko gurra isaa keessaa qaba Paawuloos. Waldaan Qorontos erga inni biraa deemee booddee namni tokko obbolaa isaanii keessaa yoo inni du'e fira isaanii keessaa hiriyaa isaanii keessaa namni isaan beekan tokko yoo utuu hin cuubamin du'e bakka isaa buune yoo cuubamne bara du'aa ka'utti jireenya bara baraa argachuu danda'a. Gaarii ta'aaf yoon waan gaarii gooneef jedhanii waan amananii fi namoonni baay'ee hiriyoota isaaniitiif obboloota isaaniitiif akka wal bebbeekanitti nama utuu hin cuubamin isaan jalaa du'eef cuubamuu jalqabanii cuubamaas turan. Keessi isaan cuubamanii fi yoo nuyi cuubamnee fi bara du'aa ka'utti gaarii ta'aaf jireenyi isaanii jireenya argatu. Du'aa ka'utti yoo utuu hin cuubamin du'anii garuu jireenya hin qaban jedhanii waan amananiif turanii jechuudha. Macaafa qulqulluurraa wanti isaan tokko beekan fakkeenyaaf dubbii ergamoonni lallabaa turan faan Phexros faan waa'ee cuuphaa irratti yeroo isaan lallabaa turanii wangeelota irrallee kan jiru namni hin cuubamne hin fayyu jedhanii waan beekaniif yoo bakka isaanii buunee cuubamne tarii fayyuu danda'u kan jedhan waan kaasaniif bara sanatti waldaa Qorontos keessa gaaffiin kun tureera, hojiin kunis tureera jechuudha. Eenyutu warra du'eef cuubama inni jedhu obbolootaaf yookaan hiriyaa isaaniitiif yookaan fira isaaniitiif namoota cuubamantu waldaa sana keessa ture. Kanaaf eenyutu cuubamaaf kan jedhu namoota kanatu hiriyoota isaaniif nama isaan jalaa du'eeftu cuubamaa turanii kan jedhudha. Inni lammaffaan namni tokko nama biroof jecha cuubamuun jiraa'u kan jedhu har'a jiraa'u kan jedhu har'a yeroo sanayyuu har'ayyuu taanaanii dooktiriinii waldaa kiristaanaa ta'ee waan itti miti kun Paawuloos itti fufuu boris itti fufaa cuubaa jedhaa kutaa kana deeggareetu barsiisaa jedhatu hin taane kutaa kana deeggaree barsiisaa jedhatu hin taane gaaffii isaa waa'ee du'aa ka'uu irratti qabaniif kaaseetu namni yoo cuubame bakka isaa buunee yoo cuubame du'aa ka'a jedhanii waan amananii fi cuubamuumti keessan jara kanaaf jettanii cuubamuun keessanii kisaaraa kaasa taanaanii du'aa ka'uun hin jiru erga ta'e kisaaraa ka'a. Maaliif namoonni warra du'aniif jedhanii cuubamu jennee hin jedhu. Warra du'aniif jennee cuubamna dhee ofii isaa keessa galchee haasa'atu hin taane Paawuloos warra du'aniif jedhanii namoonni maaliif cuubamu kan jedhu kaasaa jira. Itti fufaa hin jenne inni waa'ee cuuphaas haasa'uu barbaadee otoo hin taane du'aa ka'uun hin jiru erga ta'e cuuphaan warra du'aniif isin gochaa jirtan kun akkasumaan kaasa taanaanii isinoo yoo cuubamnee fi du'aa ka'a jettanii amanaa jirtu kan jedhudha malee itti fufaa cuubamaa jechuu Paawuloos miti. Kutaan macaafa qulqulluu kana deeggarus hin jiru namni namaaf cuubamu kan jedhus hin jiru ture. Har'as hin jiru ture. Kana garuu warri mormonizimii kan jedhamanii warri mormonii isa kanatti amanu maalirraa ka'anii itti amanu warri mormonizimii kuni kutaa isaan macaafa qulqulluu keessaa addatti fudhatan Yesuus Kiristoos bakka nama hundaa bu'ee waan ta'eef bakka nama hundaa bu'ee du'e waan ta'eef nus isaaniif jenne namoota akkasiitiif yoo cuubamne tarii gargaaramuu danda'anii waan amananii fi kutaa kana fudhataniitu cuuphaa kana itti fufaa turan. Aadaan akkasii waldaa Qorontos keessa ture. Kanaaf Paawuloos
kanaan qabee waa'ee cuuphaa kanaan qabee dubbata. Inni sadaffaan gaaffiin keenya jalqabaa wanti kun akkamittiin du'aa ka'uu wajjin walitti qabatee dubbatamee kan jedhu har'a waldaan Pirotestaantii maal fudhatti? Waldaan Pirotestaantii wanti isheen itti amantu waldoonni biroonis waldaan Ortodoksii illee isaan kanatti namanu garuu addatti nuun Pirotestaantiin waan nuyi itti amannu namni tokko namaaf jedhee cuubamuu hin danda'u. Kanas macaafa keenya macaafa qulqulluu irraa hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 38 irratti Phexros waan yeroo waa'ee namoonni erga hafuurri qulqulluun isaan guutee booddee Phexros waan lallaba erga lallabanii booddee namoonni yeroo isaan amanan tokkoon keessan jedhanii kaasa ture Phexros. Tokkoon keessan cuubamtanii hafuura qulqulluu akka argattaniif jedhee isaan barsiisa ture. Tokkoon keessan cuubamtanii. Cuuphaan parsonaaliidha. Cuuphaan parsonaaliidha. Namni tokkoon akka inni cuubamu ofii isaatiin akka inni cuubamu isa kana kaasa macaafni qulqulluun iddoo baay'eetti namni ofii isaatiif cuubama malee namni namaaf jedhee cuubamuun hin danda'amu kan jedhutti amanna jechuudha. Namni cuuphaadhaan fayyaa'u kan jedhu barumsa biraa keessatti qabannee dhoofna. Namni cuuphaadhaan fayyuu hin danda'u. Fayyuudhaaf dhiigi Kiristoos inni fannoo irratti dhangale utuu bishaan ittiin dabalamin duwwaan gaadha. Garuu namni cuuphaadhaan fayyaa'u kan jedhu barumsa biraa qabannee dhoofna. Garuu akkamitti du'aa fi cuuphaan kun walitti dabalamee fakkeenya walii ta'ee dubbatamuu hin danda'amee maalii akkamitti wal qabatamoo kan jedhuu fi Paawulos yaada kana kan kaase falmii waa'ee du'aa ka'uu irratti jiru irratti qofadha. Falmii waa'ee du'aa ka'uu irratti waldaan Qorontos qabdu irratti kaaseetu erga du'aa ka'uun hin jiru ta'ee ofumaa cuubamtu isin warra du'anii fi kan jedhu cuuphaan keessanii foolishnesiidha. Gatii tokkoyyuu hin qabu jedhanii kaasaafira. Falmii waa'ee du'aa ka'uu sanaa fashaleessuufitu dubbii Paawulos dubbatudha malee itti fufaa cuubamaa isin deeggaraa irraa macaafa qulqulluu takkeedha. Nama du'eef cuubamuun hin danda'ama. Nama du'eef kadhachuun hin danda'ama jechuu Paawulos miti. Nama du'eef gatii kaffaluun hin danda'ama jechuu Paawulos miti. Namni utuu lubbuudhaan jiru ilma Waaqayyoo Yesuusitti amanee jireenya bara baraa qabaata. Utuu lubbuudhaan jiru cuubamuunis kan danda'amu utuu lubbuudhaan jiruudha malee namni nama du'eef homaa tokkoyyuu gochuu hin danda'u. Namni nuu kadhachuu kan danda'u yoo tajaajilaa ta'es yoo Waaqayyo wajjin hariiroo gaarii qaba ta'es utuu lubbuudhaan jiru nuuf kadhachuu danda'a malee bakka nama du'ee nama du'eef waan tokkoyyuu yoo goone fudhatama hin qabu. Gabaabamatti Paawulos du'aa ka'uun akka jiru isumayyuu gocha keessaniin ragaa ba'aa jirtu kan jedhu bishaan cuubamanii nama du'eef akka inni gatii argatutti gochaa jirtu ragaa ba'aa jirtu harka keessaniin du'aa ka'uun akka inni jiru du'aa ka'uun jiraa jedhee waldaa Qorontositti dubbatee waa'ee kallattiimaan du'aa ka'uu Yesuusii fi kan amantootaa waliin qabsiisee kan dubbatudha. Gooftaan macaasaa eebbisu kutaa kanaa akka ittiin hubachuu qabdu ulfaadha.